السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشما هركفوني أكم جرتن أمتك عالي أمتك أشتي إنديناتشو سلام ناتشو آلاتشو واو تكس تكس فك تكس تكس فكر تكس فكر واو ستايل تجرال زاري دمو ستايل كأيرونا متو ዋው እንዴት ደስ ትላላችሁ! እንደዚህ ሀይሚ መቼም ለክብሩ አትደረድርም፣ ለሴትነቱም ለክብሩም አትደራደርም። ሴት ማለት እንደዚህ ነው። ራሱን ተከብራ የኖረች ሴት እንደዚህ ነው። እንግዲህ እንዳያችሁ ማለት ነው። ሀይሚዬ አንቺ እውነት ጀና ሴት ነሽ። ነገም ዛሬ ለክብርሽ አትደረድርም። እውነቴ ነው የምልሽ። እንግዲህ ይሄ ፕራንክ ስንት ጊዜ ነው እንደዚህ አይነት የሰራው? ብሩኬ ምን አሉ እነሱ ስተጣሉ ጊዜ እንደዚህ መጀመሪያ እንደዚህ ፕራንክ ሰርቷል፣ ሁለቱም ማለት ነው። ሲሰሩ ምን አሉበት? ኢኮ እቺን ይወዳታል ብሩኬ ሀይሜን አይወድም። እቺን እኔና ብሩኬ እኔና ሀይሜ ምንም የለም ብሎ እቺን ሀዩን ለአሳይ ነው እንደዚህ የሰራው። በፊቱም ቪዲዮ ያሉ ነው፣ በፊት እንደዚህ ያሉ፣ ዛሬም ደግሞ እንደዚህ ይሰራል ብራ ማለት ነው። ማለት ሀይሜ ምን እንደሆነች ምን አይነት ሴት እንደሆነች ማሳየቱ ነው እሱ ፍላጎት። ሴት ማለት ምን ማለት ነው? ለክብሩ አትደረደርም። እውነቴ ነው የምላችሁ። ስለዚህ ስንት ጊዜ ደጋግሞ እያሳየ ነው ብሩኬ። እነሱ ምን አሉ ግን እነሱ ምን እንደሆነች ሀይሜ ማሳየት እንደዚህ ቪዲዮ ይቀዳል። እነሱ ደግሞ ወደ ሌላ የማይሆን ቦታ የማይሆን በቃ የሚላት እኮ እንናሳ ምንም የለም እያለ እሷን ላይ ሳይት ነው እንደዚህ የሰራው አላ ያላችሁ ነው ብዙ ሰዎች እንደዚህ ያላችሁ። እንደዚህ አይደለም እኮ እሱ የሰራው ለክብሩ አትደረድርም። እሷ ሴት ማለት እንደዚህ ነው ብሎ ነው የሰራ እንጂ እኔና ሀይሜ ምንም ኖር ነው። እውነቴ ነው ምና ሼም ነው አኩማ እርግተኔ ጋራ ስታይሊ ቀየረኒ ዱፈኒሩ ቀሽቶኒ የቹዳ ኤጋ ኮቱ ረብና ላይ ኮቱ አሰራፊ ኮቱ ወንተን ዱባይ deemuuf na yaadda. Dubaay silaa hin deemu jettee didde kottu rafnaa jennaani. Erga yoomiin si wajjiniin rafee jette, erga yoomii jammareen si wajjiniin rafuu jalqabee. Kanaaf iyyite na waamte jettee jechuudha. Iyyee waame duraanii jechuudha. Akka kanaan jedheeni akka namni birmatu akka namni ollaan kun birmatu si godha. Karachi harkaan naqqabii jettee jechuudha. Inni maal jechuudha? Ishee jechuun anaaf gobaziidha. Jannaa seetinaati. Kan inni jedhee ittiin aadatu yeroo hunda jechuudha. Kabaja isheef eenyumaanuu yoo maal gochuu dhiise maal godheyyuu kabaja ishee ofitti nan buttu. Iddee kabajaatti kan inni jedhee jechuudha. Yeroo hunda akkas jedha buraan, har'a bichaa miti kan inni akkas jechaa jiru jechuudha. Namoonni gariin immoo ishee kana hin jaallatuuti, ishee sana wanta jaallatuuf haimee hin jaallatuuti. Haimeetiin agarsiisuuf akkas hojjeta. Parankii kana intala sana agarsiisuuf akkas hojjeta. Kan hansaan jedhan yeroo hundaa jechuudha. Inni kanaaf otoo hin ta'in maal akka isheen taate, akka isheen kabajaa ishee bakka qabdu agarsiisuuf malee haimee jibbeef miti. Sila waan namaan jettaniin abdan garas hin jalaa ba'anii qaban. Kafee yootees akkamiin jalaa ba'u abashaa jalaa akkatti ba'anii qabanii kanallee waa biraa jettu boorusii jechuudha. Amma har'allee parankittii magaa gizee duraa sana dabaleera har'asii jechuudha. Kunoo isheenillee erga yoomiitiin si wajjiniin rafuu erga yoomiitidha dursi wajjiniin harrafaa jettee jechuudha. Isaa booda walii gadi iyyeen ollaa kana sitti birmachiisa kan isheen jettee jechuudha. Kaameraa oskateeti. Kanaafuu dubartii jechuun akka kanaati jechuudha. Kabaja ofii bakka yoo godhatanii kabaja ofii eenyummaa ofii dhugaa rabbii kan caalu hin jiru. Kabajaa yoo qabaatanii bakka arganitti kanuma kabajamuu jechuudha. Kabajaan
asii waa ilaaluutti deefe ifatama yaa uummata qalbiin na sokkite jidduutti otoo naasaa jiru kan akkasiiti. Kanaafiyyuu egaa qashtoonni amma tukkusii addisii fiqirii keessa jiru jechuudha. Tukkus fiqiriidha wanta ta'eefi waan bubbutiin hagaa akka kanaan barankii hojjeteera har'as. Egaa har'as immoo waa biraaf hojjete ishee sanatti agarsiisuuf jedhaati harka cabacabaa silaa waan jettaniin abdanii. Itti muddaa akka kanaan kunoo akka kanatti yaa salaam namatti toltu dhugaa rabbi. Akkasuma taate too naman dabalatiin ufuma keessan walloltu tees kolfitu tees akkanumaan koottaa yeroo hunda nam tokko toon dabalatiin akka kanaan. Egaa amma warri lafa dhiitaa turtanii barana maal sinittaa fakkaatu amma gizee kana argitan garaan akkam dhukkubsatama. Lakkisaa jidduu jaraan goriinaa lakkisaa sinin gashuu jennaan diddanii ila kunootila akka kanaga karri sinitti cufamte warra karra banuuf warra addaan isaan qooduuf halkanii guyyaa arba dhabdan karri sinitti cufamteetti hin jiru hin banamu yaadinaa. Akka fe'etes akka fe'e yoo ta'e akka fe'e yoo wal lolan akka fe'e wal godhani jaalaladha. Namni wal jibbuu wal loluu bara nama wal jaallatutu wal lola. Kanaafuu isaan addaan baasuu hin dandeessanii kun akkuma argitan har'allee istaayilii qayyaratanii dhufanii jiru. Danda'a hin booyinaa immoo hin booyinaa warri addaan baasuuf halkanii guyyaa arba dhabdan kun sakannii jedha. Kanaafuu hamma gaa kun akka kanatti iyyisiisaa jira jechuudha. Buraanii Haayimeetiin istaayilii qayyaree dhufee jechuudha. Halkanii sumaayyuu jedhe halkan idaa waraabanii amma gadhiisan malee yaa salaam. Akkasii itti muddaa yeroo naan keessan caffaraa wallaahi isaatii kanatti gizee keessanii jechuudha. Gizee keessanii taphadha. Gizee keessanii maal abbaasaatti kan iyyaa iyyu kan haasawaan kolfan gammadoo dallan itti muddaasin gizeedha hundumtuu. Kanaafuu kana fakkaatu gaa har'a akka kanaan istaayilii qayyaratanii dhufanii namatti tolu dhugaa rabbi. Maaliif namni too jidduu isaanii hin galiin ufuma isaanii wal araarfatanii isa maatiin jidduu galee dadhabee ufumaa deebanii wal araarfataa jiru jechuudha dhugaa rabbi. Argitanii abbaanillee haatillee jidduu galtee dadhabde miti kunoo qophaa isaanii gizee ta'anii hin araaramu kunoo akkasitti. Amma burukeen wanta Dubaayii deemnuufi achitti xinnoota zanaannanii rakkina keenya aniifatii rakkina keenya hiikkannee dhufna aniifatii kan inni jechaa jiru jechuudha. Haayimeen immoo hin deemuu jechaa jirti ammallee garuu eeggadda nan deema sila situu waa biraa akkan qayyaradhu na goote ofii kee akkan yaada qayyaru na goote malee silaa deemuufiidha. Sii jetti gizee tokko immoo nan deematti gizee tokko hin deemu jetti. Kanatu rakkisaa ta'e malee achitti rakkina keenya niifatii hiikkannee dhufna deemnee gara Dubaayii kan inni jechaa jiru jechuudha. Garuu immoo ammallee hin deemu si wajjiniin jechaa jirte egaa Haayimeeni. Egaa buraan kadhataama jira ammallee yaadan qayyaranne Haayimeen jechuudha akkuma sanatti jirti. Keerumaa fi dhugaa rabbi nama kolfisiistu dhugaa gizee akkasitti zanaa jettanii fataa jettanii dhuftanii nama kolfisiistu dhugaa rabbicha. Akkasii itti muddaa siniin jenna. Jabaadhaa. Ummata qaalii ummata qashtii itti muddaa siniin jenna dhugaa rabbii dubbachuu fi egaa Haayimeen inni iyyinaan waa ataseetee fiiddee dhufte jechuudha. Isa rafuuf deemteettu. Haayimee jedha gajjallaa ciisee miskiina walla kifidiin walumatti aanti miti walirraa badaa fagoo miti gaddeen ciisichaallee akka kanaan waa ta'e seetee fiiddee dhufte miskiinitti. Inni muudiitti qabatanni kaameraa isaa oskate. Miskiina wallahi kootu nyaatta bura. Kanaafuu ani kanaaf hin jaalladha. Kanaaf ishee kabajaa. Wanta isheen
dubartummaa isheetti bakkatti nama hin gooneef daradaramtuuf kanaaf ishee jaalladhaa jedhe. Kanaan dura ta'u nama tokko ta'e jedhe. Amma ni jedhe waan inni hin gooneef hin jiru jedhe. Garuu bakka kabajaa isheetti wallaahi dhuguma bakka kabajaa isheetti ofitti nan buttu yoo duute yoo haimeenii kan inni jedhee jiru jechuudha. Namoonni tokko gaa fakkeenyaaf namni yoo waa gootee fi attaalalame hinjira mitiira sinii gala jedhee yaada jechanillee jedhee jechuudha. Kanaafuu yoo maalis godhee fi kabajaa isheetti hin daradaramtu. Kanaaf ishee jaalladha. Isheen jannaadha, goboziidha, dubartii akkasii jechuudha. Kanaaf jaalladhee jechuusaa ta'ama. Hin fatanee dadhabe jechuudha. Yeroo meeqa inni fatanu? Kana fakkaata viidiyoon koo wanta na dhaggeeffataniif galatoomaa isin jedha.